Egaan fuudhee immoo garaa na dhufee haati mana kiyya wayitaa nan galgala waa barreessu maati ijoollee lamaan qabaa gurbaa tokkoof hin dhalate akka isaan narraa qabuu fi waan inni fadhu naa guutte hammaa nan taa'e waa barreessu na bira teessee na deeggaru keessatti iddoo guddaa qabdi jechuudha. Bultii jaallatee taa. Eeyyee. Akkamii bultii? Bultiin baay'ee bareedaadha. Jireenyi koo bultiin duraa fi jireenyi koo bultiin asii wal bira madaalu jireenyi bultiin duraa akkanumaan tasaban jiraadhe natti fakkaata. Kanaaf jireenyi bultiidhaa tasgabbii qaba. Herrega si gaafata. Herrega jireenyaa si gaafata. San dura akkanumaan akka nama jiraate tokkotti hin herrega. Bultii jaallatteetta? Eeniti fuudheera. Ijoolleelle qaba. Jaaradheera isin jaarattanii ittiin inni mana jaaratanii nu biratti ibidda qadda jedhee niiti fuuteetta jechuun ibidda hin qadda jechuun ibidda qaba fuudheera. Mee haala naannoo bakka jirtaniirraa kaasee yeroo hedduu namni bultii namootaa fi jaalala keessatti wantoonni namoota waliif buusan adda baasan hiikan maali jettan? Akka kiyyaatti tokko amantaa dhabuudha. Abbaa manaas haadha manaatti amanamuu qaba. Haati manaas abbaa manaatti amanamuu qabdi. Gaafa gartee isaa walii amanne. Bultiin deegamus dandeetti akkuma jecha waaqaalletti abbaa manaas haadha manaa fi akka mataa fiitti haa jaalatu isheenis isaa jaalattu waan jedhu jira. Lammaffaan immoo olaantummaan bulchuuf deemuun kuni sirrii miti. Walubannaan mana keessa jiraatu qaba. Anas caalaa atina caaltaa yoo jedhan taate tajaajilli sun diigata yookiin bultiin sun diigatti madda ka'umsa rakkoos ta'uu danda'a. Inni kun immoo wal dhageeffataa walubataa yaada walii dhagayaa deemuun gaariidha. Kuu ammoo inni sadaffaan interferaansiin namoota biraa yoo xaalqa kan galu ta'eeti namni yeroo fakkeenyaaf qaamni sadaffaan dhufee jireenya isaanii sana yookaan bultii isaanii sana keessa kan seenu yoo ta'e deegumsa maatiis fiduu danda'a. Wanni kun rakkoo jedhee ilaala. Kuun ammallee jaalala isaanii kan hir'isa jedhee akka kiyyattan yaadu akka nama tokkoolletti akka amma nama bultii godhadhee jiruulletti waan wal shakkii jechuun walamantumaan wal qabata waan argatani karaa sirriidhaan qabeenya waliin qaban. Haa guddattus, haa xiqqaatus, haa tolus, haa badus, iftoomina gaafa uumane jireenya isaanii hin diigatu. Iftoomina dhabuu ammoo jireenya diigaa. Maatii isaanii diiguu danda'a. Waan jedhu kaasuu barbaadeeti. Kun ammallee interferaansi of azerboodii or qaama sadaffaa akkasiin jedhee fi yookaan dhirsi ala deemu ta'e yuuniitiin kan ala deemtu taate adoo dhirsa qabdu amma keennatti garayyuu jedhan yoo garayyeeffattu taate jaljaaltuu akka boronaatti jaljaaltuu yoo godhattu taate diigumsi maatiis dhufuu danda'a. Kanaaf immoo waan hundaayyuu wal amantaa yoo geggeessan waliin bultiin hin bareedaa. Ijoollee horachuun hin bareedaa. Iftoominaan yoo waliin deeman wanti hunduu ni bareedaa. Waan jedhu kaasuu barbaadeetti. Yeroo hedduu wantoonni wal dhabdee fidan tokko amanamummaa dhabuudha bultii keessatti. Inni lammaffaan immoo shakkii yeroo tokko tokko immoo dabree hinaaffaanis wal dhabdee ni fidaa jeetee yaada. Akka kennatti wal dhabbiis hin qabnu walitti bu'iisi sana kan tilmaamu iftoominni isaan gidduu jiraachuu dhabuudha. Waanan isheen feetu abbaan manaa yoo hin beekneef waan abbaan manaa fedhu ishee yoo hin beekneef inni kun rakkoo danqaa ta'a jedheetiin yaada. Akkasittiin yeroo hedduu wantoota kanarrattis qo'achaan ture dhimmoota garaagaraatiin waajjira garaagaraa irratti yeroo hojjetu dhimma kana ilaaleen ture. Kanaafi wal amantummaan gam lameenii yoo hin jirre wal hubachuun gam lameenii yoo hin jirre rakkoo hammaataa fida. Tokkoffaa irratti bultii sana onni diigu waliif amanamuu dhabuudha. Namni jalqabumarraa gaafa nama jaalatu gaafa bultii ijaaruu deemu gaafa namatti hidhamee hiriyaa waa'ila uummachuu deemu hinaaffaa keessaa booqaba. Ifiif ifa ta'ee ishiifis ifa ta'ee ifiifillee iftoomina agarsiisuu qaba. Bultii waan diigu wajji wal qabatee waniin hin siimu yeroo takka takka namni maal jedhaa yoonni yaamicha hamaa yaamtee deebisaa bareedduun eeggatinii waan jiru takka jira. Haadhaa baluu kiyyaa itti gizeeti yaamte. Ooy abbaa baluu kiyyaas hin jette. Yooti intal takkanaa akkam jettee maqaan taana yaamte ishiilleen akkasuma aboo jechuun si naaf waan hin hafneef akka ifii feetutti waan ifiin feetu isiin feete waan ifiin raartu isiinis akka raartu yoo gatii jiddu gala goote wanni itti wallaban hin jiru. Hallamadha ammoo gizee hedduu namni itti wanni wallabu gizee abbaan manaa hofle yoo isiin booche gizee abbaan manaa boo'e yoo isiin kofalte faallaa oliidha irra caalaan namaa kanatti wallabu maaliif jennaan. Fakkeenyaaf abbaan manaa tokko hojjetaa yoo ta'e ala turee chaalenjii adda addaatiin qoramee dhufa. Qormaata san keessatti gizee dhufe immoo qormaata san isii miti taasisa qorate. Gizee dhufe muufatee yoo dhufe ishiin qormaata inni keessa ture san giddugala gootee fi yoo hoflatti illee jiraatte yeroodhaaf isa taate achi booda gara hoflaatti chaanaalii hoflaa san banuufii qabdi. Akkasuma abbaan manaatillee haadha manaa
taboo jirtu yoo dhufe taa hoflu jirtu yoo dhufe yoo irra caalee namni tokko caalee argamu qabu wanni walitti hidhamee abbaa manaatiif haadha manaa jedhamee bultii ijaaramuufu gizeenan kofle ishiin akka gammadduuf osoo hin ta'in yeroodhaaf tokko taanee waliin deemu akka dandeenyuuf fakkeenyaaf isii bochootti dhufe kan koflu ta'inni ati irrallee hiraaruma qabdaa jaan guyyaan an akkana gammadee dhufe ati irrallee hiraaruma naaf afeertaa jaan yeroodhaaf nama san taateeti yoo ati mana keetti akka ati fedhiitee si guutu si gammachiifte bultii bareeddu waliin jiraattu barbaadde yeroodhaaf isii taatee eegas boodeef godhuu qabda malee wanni itti namni ol dhabuuf osoon ifiifu isii hin ta'iniin isiidhaan na ta'i jeeni rakkisa namni tokko tokko jechuudha. Egaa wal hubachuu dhabuun ni jiraa hinaaffaan ni jiraa namoonni kan walitti bu'an kana jechuun iftoominni yoo maatii lamaan jidduutti hin jiraanne rakkoo uumuu danda'a. Kanaaf wal sobuun kijibaan namni yoo kan hojii jiraatu taate kunis gufuu gurmuu ni ta'a waan ta'eef kanaaf wantoonni akkas akkasii kun namni bakka ofii wal buusee wal laaluu qaba. Akka ofii qofatti osoo hin taane ilaalcha waliigala kan iftoomina qabu kan dhugaa irratti hundaa'e aanahoo yoo ta'ee kajuu haati manaatis abbaa manaa qidasii akka ofitti ilaalu inni akkasitti ilaaluudhaan yoo kan deemu ta'e malee kanaan achi rakkoo fiduu danda'a jeetii yaadan. Jaalalaa fi bultii keessatti yeroo baay'ee nama maastu walitti buusa jettee yaadda. Ibiddaa fi ibidda wanni walitti buusu wanni hamaan hinaafa nu biratti. Namni gaafa fuudhu adoon fuudhiniin dura nu bira kaaya ilaalanii fuudhan. Intala takka eega dhaggite kaaya naa laaletteetti matta kaaya sii ilaalti intala sahiin gaafattaa maqaa sii gaafattee gosa qabaanan gosa gaafattee fincaan qabaanan fincaan gaafattee luba qabaanan luba gaafattee nama ati gaafatte sun yaa isa gochi isa lubi isa si'i yoo dhedha kobaate fudhatte jechuun si'i hamaa yoo ta'e fudhatte yoo akkasii wal fuutanuuf sirna gadaa keessatti yoo ka'eeyyamuuf teete achiin duuba kaaya naa caqase taane kaaya sii caqatte kaaya jechuun waa'ee garanaa ammaan duuba yoo wal fuune maan teena waan jedhu sii kennama waan siin kennu ka jedhu waaqa gaafachuu jechuudha amma namni xaloosi godhatu kana kaaya dhageettee kaayi sun eega sii kenneen duuba intala san jaalattee fuutaa kadhattee fuutaa. Nama tokko kadhachuuf yoo xiqqaate gara keenyatti waggaa saddeet intala tokko kadhachuu waggaa saddeet waggaa jaha akkasin laakkosiisee jiru fuuta eega fuuteen duuba garuu bulii keessatti wanni rakkoo hamaa nama keessatti wal amanuu dhabu wal amanuu dhabuun sun hinaaffaa fiddi hinaaffaan sun bulii diitti haga lubbuu nama balleessuudha. Kanaaf bultii keessatti ibidda lamaan gidduutti wanni hantu hidhaa akka kiyyatti sodaadha. Galgalaa ganama niitii tiyya akkan sii jira dhee gaafadha ta'in ta'a akkan bulaarra dhee gaafadha. Maaliif gaafadha yoo nuti lamaan walitti akka dansa ifa teene waliin dubbachuu waliin marachuu hin dandeenye teete dhaqee dhaqee gaaffii nu gidduuttuuma gaaffiin sun immoo akka nuti wal shakkinu yookaan waliin dubbii dhabuuma waliin dubbii dhabuu sun immoo hinaaffaa'uma hinaaffaan sun immoo bultii. Waggaa meeqa keessatti ijaarratte ibidda isaa uummata naasuu danda'a. Ibiddi sun dhaame jechuun buliin sun gargar baati. Kanaaf bulii keessatti wanni hantuu hin haafa intala tiyya hin haafa namni wanni didu hin haafa. Jireenya kee keessatti bultii kee keessatti mudannoon kun iftoomina dhabuudhaan wal amantaa dhabuudhaan wal shakku waan inni kun si mudataniiru otoo si mudatanii moo maal goota? Hanga ammatti wanti na mudate hin jiru jaalalaa wajjin jira osoo na mudatanii illee immoo mariin furraa jechuudha waan san. Shakkii yookaan immoo wal amantaa dhabuudhaan waan biraa keessa seenuu osoo hin taane dursa mari'atame marii saniin immoo wanta irra gahame yoo jiraate waan sirraa qabu sirreessanii bira dabranii waliin jireenya itti fufsiisuu ni danda'ama jechuudha. Inni nuun ammoo mudatu anillee durii amanii fuudheera gaafa fuudheeyyuu wal amannee fuuneerra isa kanallee durii waadaa walii qabna ana kiyyatti na mudata dheelee yaadu yoo na mudalle immoo iftoominna uuma akka kootti jechuudha. Ammas walakkaa kanatti iftoominna uumuun gaarummaa qaba waan jedhu kaasuu barbaadeetti iftoominna uumee. Wanni buleetti namna fakkeenya yookiin wanni biraa jaljaltoota nama mudate ani haadha manaa qabaa isheen labbaa manaa qabaa jedhuu danda'u qabdi waan jenne durille gaafa wal fuune walti manneerra waan ta'eef akkaataa sanni namoonni lada godhanii iftoominna uumanii yaadadhu kaasuu barbaadeetan. Guddaa galatoomii. Hayyee. Eessi magadi isatti magani gaa rabbi nurraa qabu akkaataa isaa ta'e immoo arrabaa fi ilkeen walitti gufatti jedhan walitti gufachuunis ni jira haadha manaa takka akkatti kaisaa fixantu jira. Sa'a keessaa fixanii jirallee kanaaf akka caraatee wal dhabne sa'aatti wal dhabne san yeroo gabaabaa fi wal dhabne illee
yom bobba deme akkasuman deemuun qabu yeroo dhaaf hangaan arasan buufadhutti yoon fuula si duraa deemeillee deebi'e isii jidduutti jaalala uume deemuun qaba irra caala namaa wanni katti gabbeetti haratti hafuuf akkuma muufatee waan deemuuf ifa baaraa waan bobba'uuf kanaaf akka carraatee yoo manaaf yaada mana kiyyaa walitti aara yeroo saniif irra caala yeroo saniif ija si duraa deemullee deebi'ee waan san fixuun qaba inni kanarraaf immoo akkuma uumamaattu jaarsaa gaartiin wayita walitti dhufan qananii waliin gisee qananiyan wallabbiin isaanii guddaan ni dhuma san qofa osoo hin ta'in dhugaa walitti himuun waliif amanamuun waan isii aarsisan yeroo fudhachuun yoo ana taate akkami jettee ofirra dhaabdee olaalte wanni sun soolvii godhuu ni danda'ama waan ta'eef hagarraan tanaa immoo akka carraa ta'e akkuma maqaa kiyyaa haati mana kiyyaatiin leelleelloo jedhamti anillee maddan cinneedha takkaa hofalchiisu malee aarsee hin beeku. Kanaaf waa'ee ammeenyaa kana badaa'imuun beekachuu barbaade. Jireenya namaa keessatti wantoonni kun guutuu dhiisuu malu kaan sii guutee kaan rachuu danda'a yoo si mudataan akkamittiin furta. Amalli ilma namaa jalqabumarraayyuu guutuu miti namni kamu isa jiru sanirra erga jaaladhee isa kaan ammoo aniyyuu nan guutaa fi waan jedhuun wal danda'u waan jiraatuuf behaviral change yookiin jijjiirama amalaa sana nama sanarratti akka dhufu gootee gara sarara ofii barbaaddu sanatti deebistaa jechuudha. Kan ishee sirraa aseeptii gootee kan keessa yoo kenniteef wal hubatuun hin dhufaa isa keessa jireenyi hin furamaa jechuudha. Tole galatoomi. Tole gaarii bitatti badine. Ani yaa'u akkin itti furu dhaabbadde ilaaluun qaba waan san itti yaaduun qaba maali rakkoon kun eenyuun rakkoo qaba ana moo eenyu hajuu yaa'u akkuma sabni oromoo duudha qaba kanaaf yoo rakkoon ana taates ofii biyyaa sirreessuun qaba. Isii bira ta'us manguddoodhaanis akkasitti akka hiikatu godhee hiikuun qabaa yaada jiru. Guddaa galatoomii. Nu biratti wal kabajuu dhabuun wal ijaarrachuu dhabuun yookaan waliif ifa ta'uu dhabuun kaasee jira. Nu bira hin jiru. Aan amma niitiin tiyya. Dhageette? Niitiin tiyya waliin. Eega gaafa na fuute gaafa ana heerumte gulantaarra gaafa teette intala san aadaa intalaatii himee ibidda kiyya eega tolfadheen duuba na kabajuu dhabuun na jalaa uwwaachuu dhabuun maanii dhabuun hin jiru nu bira aadaa ta'e na keessatti. Haati warra yoo amma alaa dhufu akkanumaan beetti goomaraa jira dhiyyaamu nu biratti amma alaa yoo dhufu jedha jennaan kaate mana keessa hin dhageetti rattee jiraattu sa'aatii saddeetii an dhufu. Halkan sa'aatii saddeetii dhufu sa'aatii lama dhufu yoo alaa dhufu jedhee goomaraa jiraadha. Namni dhufe jechuudha dhiirti dhutte jechuudha yoo isaan ka'anii balbanna jalaa banan waa harkaa qabu fuute addee keettu keetti abbaa ebeluu ta'e naan jetti anamma abbaa boollee naan jedhe yaartitti yaada lookoo jedhaniini abbaa boollee ta'e naan jetti teessoon sun qulqulluu ta'e moo qulqulluu ta'uu dhabe moo na jalaa haxootti akkanumaan. Eega an ta'e duuba bisaan naa kenniti. Maan jechuun qabbana yoo ta'e alallee aarii dhuftee ta'uu danda'a. Waa hantuu dhageettee dhuftee ta'uu danda'a. Hin qabbaneeffatta. Achiin duuba miila naan itti. Isin amma akka wanni itti ilaaltan akka wal jibbaatti yookaan wal tuffii itti ilaaltan. Kanaaf wal tuffii odoo hin ta'ine jiraachuuf haati warraatiif abbaa warraa waliif. Akka waaqa nama waaqa sodaatamote waan wayyuu latti wayyuu sodaatamote haati manaatiif abbaa warraa walii wayyuu waliif isaan furda guddaa kanaaf yoo na kabajuu dhadde isii yoo wajjiduunila dadhabe gadhaan namaa itti rifata kanaaf waan kabaja dhabaa saniin yaadu nu biratti yaadamu akkanumaan eegaa heerun ta'e niitiitii yaa na kabajji suni inni bultiin diigu jechuu kiyya otoo hin ta'ine nu biratti waan hin jirreef nuti waa akkasiisa aluma fa'aa dhageenya malee nu bira hin jiru haati manaatiyyaa miila naadhitti na jaalatti isii qofaa moota anillee gaafasiin dadhabde hin dhiqaa fi hin gargaaraa gaafasiin qoraan fudhachuu dadhabde qoraan naqee fuudhaa fi gaafasiin wabilcheeffachuu dadhabde anillee bilcheessaa fi kanaaf bulii keessatti akkasii wanni atammatti kaacha kunuun buliin diiga garuu buliif immoo dhukkubi hamaan nu biratti dhukkubi hamaan hin affaamu. Namni wal hinaaf wal balleessa waan ta'eef. Irraa arargee wal argite shaggooyyee osoo hin taphachiise yoo hubattee deemte gaariin ta'u sirba dandeessu jira jaalalaa wal qabate. Laalii.
gaaf tokko asuma galma baagadaa kana keessa leenjii dhufeetiin leenjiin dhufe kana keessatti shamarree wayiitiin leenjii wajjin wal cinaa taa'u jirra. Ishiin tun amaariffaas hedduun dandeessu oromiffaallee hedduun dandeessu amaariffaa xiqqoo ni dhageessi. Kanaan nu bu'aarsinaan jedhan sagantaa bu'aartii irratti baacoo jidduudhaan nu dhiyeessi jenne walaloota kan dhiyeesseef afaan lama sadiin walaloo jaalalaa Spirit of Love jettee mata dureeni. Waan deeyi galma abbaa gadaa dhaqeen bareeddu aginchee fallagaasheen deeme hojii kan kootichee ana bichaa malee Don't Love Another laphee namaa itti qonjoo liijna garjeen. Qaani moone halkanis altanyaa si obsuun dadhabe fiqirisha adaganyaa Your Love is ka hulluma ilanyaa. Sirraa hin fagaadhu anything give mataa maannim lu'uun wees ka guyyaa shaalwata. Hawwiin kan koosumaa veerii waddi shaalloo. I can't hate you qaal gabaalli shaalloo. By name of love imililli shaalloo. If you love me name waddi shaalloo jeen. Hiitee maatii koosaan chiwneesh. Without you maannaa leen tiyyaaleesh. Ani kaanchee azar du'u maaliin manyim. Bataabtu naaw alaa wakshillinyim jeen. Laakiin buuxa ababaa hin dhaggeeredaa. Maasaayet possible hubate si fanaddaa. I love you yaalku hin baay'isu taata. Bataam waddi shaalloo nabsees kitti wataa jeen. Hin heerumne ishiin suni beetta bareedduma akka keetiite. Sit down let dar don't be bichanyaa. Daaga gubbaa mazlal is very adaganyaa. I have information kasee tojgu addanyaa jeen. Akkuma keetiin rifeensaas bareedaa qabdi. Waa'ee miidhagaa kee himee fixuu hin danda'u. Sagurish very long duwidarra faca'u. Aawunum koo fuudhee itti si yaa'ii da'u. Yookaan keeransamee duwidarra si ga'u. Akka jaartii guftaa fixattee kan koo muluu haa ta'u hin jeen. Minim saalaa saba wuxin saayinooranyi yemmas laqqis fiqir kan chila yaasenyeennan maal jettagaa ishiisan teempireechara si yeroo san ijoo laalan jaalalaan qabamteerti haa ta'u deemeetiin gara leenjiitti booda'anse jaalalarratti waan guddaan dalagee jira waan guddaan dalaguufis ta'a kanaaf madda gizee maddan cinnee naan ija uummanni madda jaalalaan naan ja'a. Ati waan naa baaftu si beekamu. Sirboota jaalalaa hedduu jiran amma nami haga nama waliin sirbu haga heerumin nu biratti. Haga heerumin waari sirban. Waari sirban jechuun alli intala sirbe fuudha. Isiili sirbitee na heerumte. Sirba waari sirban kana dargaggeessaaf dargaggeetti walii sirba. Namichi eega fuudhee duuba niitii lammeeffachuuf illee sirba hordhiira. Amma ganama yoo ka'ane oolii walumaa oollee oolli oltanii ijoollee waa edda keessa bullee waa adda keessa dhunnee odeessi gurra gujii oduun diqqayyoo. Loomi daa'ima lawwee loomi daa'ima lawwee oolii walumaa oollee oollee oltanii ijoollee waa edda keessa bullee waa adda keessa dhunnee odeessi gurra gujii oduun diqqayyoo nqaddu odeessi wanna qaddu. Yoo jedhanii in bacaa wanneen waa hedduu fi keessaa qaba. Amma nama fuudhuu barbaadu sirbaan tasiisee kookkisa. Yoo si jibbe garuu sirbaan si arrasa. Achiin duuba walis sirbanii wal jaalatanii wal fuudhu. Kabajamtoota daawwattoota keenya bakka garaagaraa teessanii kan hordofaatiin turtan qophii yeroo jaalalaati. Qophii yeroo jaalalaa keenyaarraatiin namoota garaagaraatiif gaaffiin dhiyaateetiidha kan jiru. Mee bultii fi jaalala keessatti yeroo hedduu namoota kan walitti buusu maaliidha? Isinoo maal jibbitu maal jaalattu kan jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan gaaffii dhiyaate. Namoonni yaada garaagaraa kaasaatiidha kan turanii. Egaa jaalalaa fi bultii keessatti wantoonni ka'umsa ta'an kanneen akka inaafaa kanneen akka iftoomina dhabuu wal kabajuu dhabuu wal sobuu dhabuu fi jaalalli dhugaan yoo dhabame diigamoo bultii fi yookiin bittimuu jaalalaati akka ka'umsaatti namoonni yaada garaagaraa kaasaatiidha kan turani. Isinis yaada mataa keessanii 83-31 irratti nu barreessuu ni dandeessu. Kanneen ammoo qophii keenya irratti seenaa jaalala keessanii jiruuf jireenya keessan bultii keessan keessatti kanneen sababoota amma kanaan bultiin keessan diigames namoota birootiif fakkeenya ni ta'a jettan
kopi kenyer termacu ni dan desu. Sadeta mi sade sodomi tokorati ya jajar ati nubare sati kopi kenyer termat aisinin janna kopi yero jala kenyi hata akana fakata isin wajinin kantur tita sisi anmonit bes sato bes kamera hiya chala fayisa wajin taur an kanture torban kopi broti wadar kina agatorbanit naganuf ta.